Maal si godhuu? Waan guutetti ofii keetti. Maaliif hanqaana? Maaliif hanqaana? Maaliif hanqaana? Nama kaleessa nama fidee fittee reebbi sanadha. Kun ikkoo gatii hojii yoo. Gatii hojii nama hundaati. Gatii hojii nama hundaati. Dhabde daa'imman narraa fuutee dhabdeen har'a na kadhachuu maaltu fidee? Yoo ammas ikkoo si kadhachaa hin jiru. Akka namummaa sitti maan jira. Akka namummaa sitti maan jira. Namummaa ta'uu beekte gaafa duraa sanaan gootu ture. Yoo ta'e yoo akka namummaa sitti maan jira mootii daangaan darbii. Daangaan baay'ee. Kanaafuu kan buleetti kee jaallattu akkasittiin akka barbaadde taasisuu arrabsuu maal jechuu hin barbaachisu ture. Ani akkoo akkasii gargar baatan hin barbaadu mootii. Gargar baatanii miti. Obsanii waan taa'aa dubbannee hin beeknu. Gargar waliin jiraachuu dhabne malee waan biraa dubbannee hin beeknu. Atanarra dabartee boleessa kiyyaa arrabsaa turte. Sababiin siin waliin faana hin jiraanne sababii akka ta'e beektaa? Akka barbaade haa ta'u. Sababii akka ta'e beektaa? Ani hin beeku. Sababii keeti kana hunda beeki. Kana hunda immoo kan sirreessuu danda'u si ture. Garuu ati waan kiftatee ati hundumaa jechuudha. Ashama akkamitti hordoftoota keenya jirtu nagaan keenya bakka jirtan sinaa qabachaa jirtu jirra kun agarsiisan badeenii irra geenyeera. Egaa hordoftoota keenya tokko walirraa hordofanii anillee haalli naa yeroo yootti viidiyoo illee isuu xiqqoo naam jechaa jiru. Naa jirtu akkam aaraa sitti hin taanu gaa jirra kun galatti badeenii irra geenyeera. Waan jiru hundumaa dabarree haalota hundumaa gadi fageenyaan laallee waan hundumarra dabarree as geenyeera jechuun barbaada. Egaa hordoftoota keenya har'ammoo ganamaan kana sitti kaameraa biraan dhiyeenee as dhufee fi dhugaa dubbachuuf taanaan dhimma jabduu tokkoof jedheen dhufe. Dhimmichis kaa duraan dursaa yeroo darbee viidiyoo laaltanii guutummaa isaa laaltan tokkotu jira. Innis maalidha beektanii jira miti manuma keessa taa'ee gibbiima keessa obseetiin waan tokko jedheen ture. Innis maalidha nama si faana taphatee si faana si godhu jireenya keessan seeraan haalaa wal faana babba'attanii guutummaa si fiduu jennaanis miiran taanan taa'ee agarsiistee dhugaa dubbachuuf taanaan isinillee koomentiitiin dhuftanii ati obboleessa miti maali jechaa turtanii dhugaa dubbachuuf taanaan koomentii guutummaa isaa dubbiseera. Ilaaleera gadi fageenyaanis dubbiseera. Garuu maaltu jira? Waa jabduu tokkotu jira. Innis maalidha jettanii kanan hin godheefi kan akkas jedheefi dhugaa dubbachuuf taanaan ani yeroo darbe seentee meera gadi fageenyaan irra deddeebi'ee haasa'uun barbaadu. Jechuun bu'aa eenyuufuu miti ani gargar isaan baasuu miti jedheera obseef mootii waan jiru hundumaa sin faana haasa'eera. Garuu kanan jechuu barbaadu irra caalaatti gadi fageenyaan jechuudha. Ani jechuun waan hin taane gochuu osoo hin ta'in jechuun waan hin taane ishee irratti raawwachuuf osoo hin ta'in baqa ishee madaaluuf jechaadha jechuudha. Ishee madaaluuf jechaan akkas jedhee malee dhugaa dubbachuuf taanaan maal jetti jedhee ishee madaaluuf malee waan biraa miti jechuudha. Egaa hordoftoota keenya kan inni jechuu barbaadu seeraanis haalaanis kan inni isinitti himachuu barbaadu hama wanti gochuu osoo hin ta'in duraan dursaa haasofsiiseen ture obsee jechuudha. Fageenyaan haasofsiisee ture. Garuu isheen gonkumaayuu wanta kanarratti kan hin amanneefiin mootiirraa parsantii dhibba abdii akka isheen qabdu maal ture kana ture. Kanaaf hordoftoota keenya wanti kun normaalidha. Akkaataa inni haasa'e itti himasi normaalii godheen haasa'e malee silaa gadi fageessee haasa'eerti silaa obseen silaa yoo nan irra baatee turte garuu jira miti waama tokko yoo ta'e jedheeni innaa isheen immoo normaalta kana dabarteetti jechuun jira miti malee ani jechuun keessuma baatanii obboleessa kanaa jira maal jechaa turtanii wanta kanaa raawwachuu qabu. Telegiraamillee keessa dhuftanii naa barreessaa turtanii haalaan gadi fageenyaan dhugaa dubbachuuf taanaan garuu jira miti wanta kana raawwadheef isinitti maddeera gadi fageenyaanis seeraanis taasaadheera. Kanaaf hordoftoota keenya haasaa isinitti dhugaa dubbachuuf taanaan wanti darbeera. Obseenis qaamana jirti waan jiru hundumaa jechuudha. Annaa baalee hordofaa irraas dhimma tokkoof innis dhimmuma kanarratti mee amma fakkeenya jechuudha. Mootii faana wal agarree hin beeknu dhugaa dubbachuuf taanaan mootii faana eenyu faana yoo wal agarree hin beeknu galaanaas sababii mootiitiinis gargarii jechoota haan taane haasaa ture. Garuu immoo hordoftoota keenya waa tokko yaadee dhugaa dubbachuuf taanaan
akkuma ganamaan an keeni mee mootii biraa keeni jechuun waan barbaade nama jechuun nan lola jedhee yaadu garuu jechuun dubbiin isaas qabbanaa'eera waan ta'eef lola keessas galanaan maal jedhee yaadu kanaaf hordoftoota keenya mee mootii bira dhaqeeni mee maal yaadaa jirta mootii jechuun wanta kun akkamii jettaayii akkamii jedheeni faana taphachuu yaala faana nagaa buusuu yaala jechuudha barbaachuu wanti lola nama mootis tokko jiru kanaaf mee garuu jechuun namni daangaa qaba amma daangaa faana haasuuf daangaa jedhamu tokko daangaa qaba garuu mee hordoftoota keenyaanis ta'e mee namoonni gaama ta'anii dhaqanis waa tokko haasofsiisuu jedhu mootii jechuun oksaatti waraabuu garuu taanaan viidiyoo oksii waraaba gadi fageenyaan jechuudha biyyaans jechuun inni miira hamaa akkas jiraachuu danda'anis dubbadhee innis wanta hin taane godhee jechuudha wanti ta'ee darbeera wanti ta'ee darbeera kanaafuu obseen immoo isti ammoo isheen jaallattu beekudha mootiitiin baay'ee jaallatti fatoo parsantii jaallatti waan ta'eef wanta gargar nama baastu hin ta'in mee dhugaa dubbachuuf taanaan mee mootii bira dhaqeen waan jiru hundumaa haasofsiisan jechuun kana naasisa jedheen kana dubbadhu tokko hin jiru beektu maaliif waan hundee obsee isa harka jira waan jiru natti fakkaata kanaaf mee isti waa tokko mee yoo na dhagaate jechuun yoo na faana haasaa ta'e dhaabbate jechuudha yoo wanta jiru hundumaa dhaabbate haasaa ta'e mee dhageenii gaafadhaa jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenya dhimma kanaaf hin dhagan jiru garuu mootii bira dhaqa. Mootii bira dhaqee waan jiru hundumaa haasofsiisaa jechuudha. Garuu yoo haalaan naasofsiise yoo haalaan naasofsiises rakkoon qabu bakka normaal nama jechuun anatu dhaqee waan ta'eef normaalidha. Kanaaf hordoftoota keenya haga dhumaatti nu hordofaa jechuun barbaada. Kanaaf qaxitaa mootii bira dhaqaa jechuudha. Mootii akkam irratti jira kun nagaadha. nagaa Jirta miti. jira Har'amoo kunoo si barbaachuun dhufe egaa. maaliif Jirta miti egaa. Jechuun kaa si barbaade moo? beeka akkana barbaaddu maal tafeere maaliif na barbaaddu natti malee akkana barbaaddu bani Jechuun egaa mootii dhibba irraa fi kan namni si barbaache gaafa dhufu. dhibbarra fin kaa ay na rabsin ka rakkoo qabu Ay si narrabsu garuu si narrabsuuf dhufe ton ta'ini mootii jechuun waan tokko si gaafachuuf ture dhufe beekte. man barbaade irraa nuuf faayimaa sidhi waan na barbaade natti mattee deemudha malee dhibbarra Sitti ni madda garuu mootii amma fakkeenya ila haasaa ciqiciqii biraaf ton ta'in ani haasaa tokko kan dhufe innis maali yoo ta'e maal raafutanii wajjin haasa'u dhimma moofsii waa'ee tokko si gaafachuuf. maal raafutanii obsee kee wajjin achitti haasa'uftanii Innis obsee gahin naan jettee miti aawoo achitti haasaa ka obsee wajjin kanaafuu ammati ati obsee biran gahiisin jedhattee obsee biran geessure kana booda gawee kana booda geessu hin ga'u lakki mootii. lakki minaamin an jedhin dhimma na barbaade yoo natti matte na jiraate natti sanan ta'u taanaan obsee kee dhaqi manatti dhadhuu barbaade Inni naa gale inni rakkoon qabu inni akka inni akka obsee tokko nu balleessaa jiru. deebituun beektu ture gaafsan dhuftee daa'imman harka Lakki tokko as deebi'aa jiru ko waan miti mootii. maal dhala natti mikaash Qoosuma guyyaa tokkoof akkasitti taa'e miti bee daa'ima gaafa narraa fuutee deemtu ko akka namaas deebi'uutti hin turre bara innaas. innaasin maadree Yoo deebi'uu didama ila fuutan lama daa'ima fakkeenya. argitu naan jettanii miti maaltu hafeedha amma Lakki dhoksaatti qabdu wanta dhoksaa wayii. Qabaan isa rakkoo Dhokkate wayii jira. na gaafachuu dhufte ammoo waan natti himtu jira Si gaafachuun dhufe maal na gaafata wanti dhokataa wayii jira hin jedhee eessa obsee jira faana. yoo jiraates kun baasaar ta'e wal biran gahin addee Inni immoo waliin biran geessanii inni immoo beekamaadha. kanaaf Garuu obsaan amma jiru immoo daa'ima situ jijjiire naan jettee mire kan inni immoo beekamaadha. Kanaaf- Inni mootii atis ofantee ta'aa jirta. Itoo yaada itoo wanti ta'e itoo wanti kun soba ta'e ofii keeyyuu hin baatame ta'e amma maal kan godhu barbaadda maal akka gosti immoo amma fakkeenya obsee faana haasa'ee hin turre dhugaa dubbachuuf maal ta'a. haasofta Waan jiru hundumaa maal la ilaallatan obsee wajjin haasa'u si laallatu. Eshi maaloo adaraa rabbi waa tokko si adaraa sin jedha jechuun garuu amma wanti kana seeraanti yaadee ton ta'in jira miti obseen amma kana kan si isheen jaallattu maalidha? na jaalattee arramu na jaalattee Yoomsi jibbite isheen obsee. taphattanaan jechaan turre bireen Lakki ani akkoo bakka jechuun obseera sirraa gargar baasuu waan hin goone jiru. kanaafuu maal godhu anaa Maaliif hin jedhe maaliif akka kana si jaallatti hin jedhe isheen. haadha mucaafaa waan taateef si jedhu Bicha natti hin fakkaatu. Wanti dhokataa wayii jira jechuun wanta tuqsiste wayii yoo jiraate jedheen. yeroo Wanta tuqsiste jedhee yoo jiraate jedheen. waan tuqsisan maal Wanta tuqsiste wayii qabda yeroo dhugaa dubbachuuf taana. Jechuun jechuun ani bakka obsi taayoo hin jedhe karaa ishiin baate si bira dhuftu hin beeku. amma rakkoon kee obseen na bira dhufuudha Maaliif akka si bira dhuftu maaf ofirraa dhokki bakka ishee. maaliif sinuun jirtumi warri kana ofirraa sirraa Jechuun dadhabne kan nuti akka isheen si bira hin dhufne goone waan hundumaa goone garuu dadhabne bakka akkam goone reessi.
Yoo dhuftee maal sin bira dhiisaa? Maaliif dhiisna? Ati damma kana gootee dirqama si bira of qabdi. Maaliif godhe? Maaliin godhe? Waan goote dagatta himooti. Waan goone haala mucaa koodha bakka allaqe. Eshi inni haa ta'u. Doome bakka haala mucaa koodha mucaa kiyya baattee jirti mucaa kan kiyya miti jedhameemi. Inni ma beekama. Guyyicha adda bahutti jenna sirma mucaan kan kiyya miti jettee haasaa turte miti. Har'a immoo maalitti goote maaltu fidedha? Maaliin tutte? Bakka jechuuni obboleettii koo ati naaf dhiisi bakka mooti maaloo adaraa rabbi dhiisi bakka. Dhiise manatti wal galchaa. Innas bakka na dhiisi jedhiiti jechuudha na dhiisi jedhiitti maddu bakka jechuun bakka bira hin gahin kana booda. Ifa waan manatti dadhabde na biratti dhuftee. Ani rakkoon qabu dadhabbii maal tontee ani miira isheef jedheen. Abbaa barbaadee haa ta'u. Obseen dandeessu yoo ta'eeti obsee mootiidhaan adabuuf hin deemne. Obsee mootii adabuuf ton ta'in mootii. Wanti kun obsee mootiif adabuuf ton ta'in mee yoo ati saayikoon keessatti dhagaamatee dhiise jechuu barbaadeeti. Maaliin isaa? Ani ko amma obseedhaan akkana ta'e sana ta'e jechaan hin jiru baran. Sana ta'e miti. Daa'iman argattee yoo barbaadde isaati bakka barbaadetti waamta. Sababii daa'ima goratte miti. Miti mooti. Sababii daa'ima goratte miti. Har'a nan barbaadan ture. Har'a nan barbaadan ture. Haa daa'ima laaluu. Miti. Daa'ima laaluu har'a barbaadatu ta'e. Ifa waan barbaadu qofa natti malee nan mala. Kanaafuu obsee nuu dhiisi bakka jechuun yoo ati waami sababa daa'ima goratte. Sifaachaa jirta mee eenyutti heerumsiisuuf jiru. Isaaf iyyaaddee irra koon qabu. Ani waan dubbattee fana beeka. Yoo barbaadde viidiyoo ilaali. Waan isaan nan ilaallatan waa'ee viidiyoo keetti mataatti baattaa dubbadde yoo barbaadde. Esh rakkoon qabu. Heerumsiisuu barbaadda yoo ta'e heerumsiifadhaatii nagaan jiraadha. Daa'ima guddisuu. Miti ammoo daa'ima guddisuu waan mana hin dubbatin. Naagal dhiis naagal. Naa kenna. Akkasii galee beeku. Daa'ima fudhachuu barbaaddaa? Karoora daa'ima fudhachuus qabdaa? Yoo dandeessan ta'e. Kaa'ee karoora daa'ima fudhachuu qabdaa? Daa'imummaa baay'een jaalladhas ture. Yoo hin dandeenyu ta'e. Kootu barbaaddee gad dabalamee jiraadhu mooti. Si wajjin nan tola. Qo'aati karaa nagamaa fi furtuutu waan dhufu. Maalan nagaam? Maalan nagaam? Jechuun keerii biraa nu biraa qabdaati. Simtu bee ifa akka waan Qo'aati jaalalaan dhufte wanti karaa obsee. Waan adda ta'etti takka warra keenya salphisteettu takka maal goote jettu. Warri keenya kaasee hin beeku bara. Salphinni kan keenyaa rakkoon qabachuudha. Amaaf na barbaade irratti fedhu. Ani kan hin barbaadeef bakka kana booda mootii jechuun wanta anaafsi walitti fide sababii obseedha miti. Dura kanaan dura wal beenna. Calistee na naggeeffatin wal beenna sin jedhee. Mana gaafa taree haasa'e kam? Wal hin beennu waan ta'eef karaa obsee erga dhufne adaraa rabbii yoo obseen illee si taasisu itti naasiin bakka dhiise bakka. Jireenya ishee keessa mana kootti dhuftee waan na goote beeka. Agamma kooftaa zabedhan si wajjin dhaabadhee haasa'a. Waan gootetti qaana'e jedhan si wajjin dhaabadhee haasa'a. Eshi maal si godhus? Maal si godhu? Waan gootetti ofii keetti. Maaliif hanqaanaa? Nama kaleessa nama fiddee dhuftee reebde sanadha. Kun ikkoo gatii hojii nama hundaati. Gatii hojii nama hundaati. Dadhabde daa'imman narraa fuutee dadhabdeen har'a na kadhachuu maaltu fidee? Ammas ikkoo si kadhachaa hin jiru. Akka namummaa sitti maan jira. Akka namummaa sitti maan jira. Namummaa ta'uu beekte gaafa duraa sanaan gootu ture. Yoo ta'e akka namummaa sitti maan jira mootii daangaan darbiin. Baay'ee. Kanaafuu kan buleetti kee jaallattu akkasittiin akka barbaadde taasisuu arrabsuu maal jechuu hin barbaachisu ture. Ani akkoo akkasii gargar baatan hin barbaadu mootii. Gargar baatanii miti. Agachuuni obseenii waan hamaa dubbannee hin beeknu. Gargar waliin jiraachuu dhabne malee waan biraa dubbannee hin beeknu. Atanarra dabartee boleessa kiyyaa arrabsaa turte. Sababeen siin waliin faana hin jiraanne sababii akka ta'e beektaa? Akka barbaade haa ta'u. Sababii akka ta'e beektaa? Ani hin beeku. Sababii keeti kana hunda beeki. Kana hunda immoo kan sirreessuu danda'u si ture. Garuu ati waan kiftatee ati hundumaa jechuudha. Mootiin barbaade haa uumamuuti ani. Kan jechuu barbaade. Mootiin gaafa barbaadan cafaqanii gaafa barbaadanii amalaan gaafa tan kun isa kamidha. Natti deddeebite koo yeroo meeqa natti deddeebite ifaati. Kanaafuu amalaan waan na gaafatteef jechuudha. Dhimma kee hin qabochaa jirta. Dhimma kee hin qabochaa jirta. Duras dhimma kee hin qabu warra boodee dhimma kee hin qabu. Achuun dhimma koo qabaatee tonde kabaja siif hin qabu jechuudha. Ati anaaf. Kabaja maalis si qabasa. Nama kabaja kabaju godha. Ani akkoo si kabajeera mootii. Haga ittiin haga mana keenya keessa burraaqxutti si kabajeera baay'ee. Kanan beektu? Kanan dagatte? Isa nama hin beekne wayii wajjin haasa'e. Waa hin beeknee fi nama kabaje wayii tarii yoo jiraatu. Amma haasaa biras faanaa sun mootii. Si arrabsuu yookaan immoo jechoota hin taane sitti dubbachuun dhugaa dubbachuuf ta'a. Maal haaraa miti mana. Barbaadde jette. Yoo sitti ta'e asiitiin maa sitti dhagna si ta'eera miti irra. Garuu jechuudha. Adaraa rabbii dhugaa dubbachuu sitti hin jedha. Adaraa rabbii yoo obseen sitti dubbatte illee obsee yoo sitti dubbatte illee jechuun dubbatiin bakka. Dhiisi. Asiigumiti jala. Ati xiqqoo jechuudha. Parsantii 100 ol jaallatta ammooti. Nan jaalladha. Inni kanaafuu maal godhu? Daangaan sitti ta'eere. Anatu daangaa sitti ta'e. Anatu daangaa sitti ta'e. Akka barbaanne jireenya keenya. Gaafa obboleettii koo faana qabattee immoo ani si faana ta'eeratte nama barbaadde faana gaafa akka tokko taatu dhiisuun qaba. Naalolii siin jettee. Amma dhimma obsee naalolii maal jecha ishee miti mooti. Waan sitti immoo dhugaa dubbachuuf taana haasaa si faana baay'isee dheeressuu barbaanne dhugaa dubbachuuf taanaan moota adaraa.
Amma kamii jechuun natti rakkoo. Haasaa bira alchiisaa jirta. Haasaa bira alchiisaa jirta. Kan jedhii natiin. Haasaa bira. Ofii kee barbaadu. Kabaja siin qaba. Anas Hin qabu kabaja siif hin qabu. ati ko kabaja ofii kee of dhawwatte kabaja. Kabaja ofii kee of dhawwatte. Sirraa sin barbaadu kabaja. Kabaja narraan barbaadu taana akkamitti obsee faana jiraatta re. Ani moo. Kabaja naaf hin qabdu taana akkamitti obsee. Eela. Obsee wajjin jiraadhe si moo obsee fuudha iyyuu ansila. Kabaja kan maatii ishee faana hin qabne isheef kabaja qabaattee faana jiraata. Maatii ishee ta'u maatii si beekatu. Akkasii maatii ishee taanaan ayyeesh galatoomii rakkoon qabu. Sirraan fuudhee. Kanaafuu ani reessu. Dhagaye ka amma beelaali ulaagaa takka toon guutin koo kanatti mataa rolla baadu. Toon kabaja intala kana sirraa fuudhee jiraadhe intala keenya akkana gootee naan jettu. Dogoggora soo ta'e waliin dogoggora intala kana wajjin. Akkas dubbatteetu fuutaare. Dhagaye ka. Akkas dubbattee fuuta. Akka barbaade haa ta'u dhagaye waan si jechaa. Eshi. Intala kana wajjin walqixa dogoggora soo ta'e. Haa walqixa dogoggora malee ani dogoggorsiina jechuu barbaadde. Dogoggorsiisuu waluma kaana dogoggora. Atummoo iddoo wanti hundi uumame booda dhuftee akka ani obboleessi. Akkam keerlesee akkamiidhaati muti. Keerlesee akkamiidhaas jedhu. Akkuma kee. Akkuma koo. Sordofaan jira malee keerlesiin turre. Anaan keerlesii kana. Akkuma keettiin siif deebisaa. Malee rakkoon qabu jechuudha. Ammaani. Rakkoo biraan irraa qabu. Rakkoo qabaatte akka barbaadde gootee ulutaaltee gadi utaaltee hin beeku. Garuu kana booda ofirratti akkan sin dhiisne beeki. Maaf dhiiste guyyaa sana. Agamma hunus maaf dhiiste. Of taazzabisin jechaan jiran ammayyoo mas. Maal of hin taazzabeen jedhee. Hin taazzabdu miraate ammas boruu sanuma. Kanaafuu kana booda tisiisa. Kanarraa kaasuun eeyyam. Kanaafuu akkati dhuftutan si keessummeessa. Akka barbaaddetti qottu. Maaf nun keessummeessa amma akka nufetti kanatti na keessummeessa. Eshi kana booda obsee bira hin dhaabbate. Inni kun immoo doorisuudha. Kan inni kun immoo sodaachisuudha. Miti sodaachisu maal maaltu hin ta'e. Akkas ta'ee obsee jalatti lafa dha'ee obsee jalaa ka'iini. Eshi doorsaan naa deebisu barbaade doorsaan naa deebisi. Seenaa biraadha. Doorsaan naa deebisi. Maal akka ati dhuftetti siin deebisaatti miti. Doorsaa immoo. Kana mucaakoos nan argaa mucaakoos nan guddifadha sin fudhadha sin irraa ta'an kun biratti guddifadha. Lakki. Mooti likkidha. Likkidha. Waan barbaade haa ta'u likki barbaadde seeni. Likkidha. Kuma mucaa kana sin irraa fudhatin ani mootii. Kazaas akkamitti jiraachuuf. Moo biyya kana baata. Biyya kana baata. Akkamitti akkana gaafattan immoo laala gaafata. Lakki mooti of eeggadhu. Akkamitti akkana gaafattu gaafsan laala. Of eeggadhu mooti. Karaa barbaadde. Obsee bira hin gahini. Obsee bira miti. Obsee bira hin gahin. Obsee keessa mataatti baatadhaa badaa yoo obsee irra karoo biraa qabaattu. Daa'ima korraa garuu shilgiin qabda. Waan takka keessan argattan daa'ima koo. Dhala koo taanaan omaa keessaan qabda. Wanti jijjiirraa kun qorannoo dhadhameeni. Qorannoo guyyaa turamatti nan qorachiisa deebisa. Maaf hin qorachiisu ture maal eegdu? Isa moo isa midannatti. Maal eegdu? Gaafa namni natti deeme tan rakkoo keessa galee. Daa'imitti yoo ijaan argiteedha ati uftee qorachiistu. Biifan of jiraachisa. Aayi daa'imichi yoo uftee argiteedha. Mana keenya jirtu itti fakkaata. Yoo harka keerra waan jirtu itti fakkaata. Funyaan qabee sirraa fuudhama. Maaliin? Maaliin funyaan qabee? Karaa barbaade. Karaa seeraa. Karaa barbaade. Karaa seeraa dhuma ariifidha. Karaa barbaade. Karaa lolaan dhufnaan ariifidha. Karaa lolaan sun beektaa miti. Karaa lolaan lammaffaa maqaa keessan. Maqaa kee kaasuun miti. Mati maqaa obseen kaasisu jechuun dhufu. Isa. Jecha kana hin dubbatin. Obsee wajjin haasa'e. Kana booda maqaa obsee wajjin haasa'e. Obseen giiftii kiyya bakka wajjin jiraadha. Yoo isheen eeyyamamtu taate. Dhugaa? Maaf amma fuutu. Maaliif kootu jaarsa ergaddu qaba. Garuu dhimma daa'imaa dhimma maalii obsee bira hin gahin obsee bira mataatti hin baadhee soorama barbaadde. Akkas immoo ati yoo obsee bira hin gahin jette manatti galchitti qollotu. Kana booda garuu safara kiyya hin gahin. Haala kiyya. Har'a mootii. Egaa hordoftoota keenya dhugaa dubbachuuf taanaan jechuun yaaddee mucaan dhugaa dubbachuuf taanaan mootiin baay'ee ishee barbaada baay'ee ishee jaallata baay'ee ishee barbaada garuu yoo anaan maaliif akkatti dalgana qabu hin beeku dhugaa dubbachuuf taanaan maaliif akka waan akka kana jechuu barbaade hin beeku garuu ishee barbaadeera jechuudha akka yaadetti garuu bira hin gahin jennaan immoo mataatti baattadhu jechuudha. Jechuun maaliif akka ta'e garuu hin jaallata jechuudha mootiin dhugaa dubbachuuf taanaan mootiin obsee baay'ee barbaada maaliif akka ta'e garuu wanta isa dhowwe tokko jira jechuudha kanaafuu wanta dhokkotaa wayii jira jechuudha dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha wanta yaadamne wayiitu jira jechuudha maaliif jettanii yoo ani obsee bira hin gahin jedhee jechuun ani ganaan fuudhaa ganaa maali jechaa jira kanaaf hordoftoota keenya dhugaa dubbachuuf taanaan wanta tilmaamu miti wanti kun jechuudha dhugaa wanti tilmaamu miti kanaafuu obseenee baay'ee ishee barbaada jechuun baay'ee dhugaa dubbachuuf taanaan dhugaa jechuun wanta amma kana waan hin eegne garuu jira miti waan manna illee itti meera jechuun baay'ee inni na tuffates mee wanti jedhes bakka wanti darbe dhugaa dubbachuuf taanaan ani akka yaadamataa akka kootti dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha wanta godhe miti wanti darbe bakka wanti ta'e ta'eera bakka namni tokko hin balleessas hin sirreessas garuu wanti jiru hundumaa haalaan ni hojjeta afee taanaan darbe taanaan darbee no bakka. Akka kanaatti hin dhufe garuu mootiin immoo wanta durii kaasee wanta jalqabarraa kaasee of keessatti qabata.
waaqni isaaf haa dhiisu jechuun barbaada. Garuu jechuudha amma danda'e amma yaale wanti kun akka sirrattu na yaala jechuun jira miti gadi fageenyaan nan bara. Kanaaf wanta murtoo tokko irra hin gahee hin jiru jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenya waan agadumaatti afaan tuutanii galatooma yaada qabdanii koomentiitti nu beeksisaa galatoomaa.